Jette. Afaan ol fudhadhu na dhageessisi dafi. Aboo ol fudhadhu na dhageessisi. Eh? Maal jedha? Eh? Maal jedha? Eh? Eh? Rasuula gaafatta Rabbi gaafatta. Dullachi kun ni danda'a jedhaa jiranii mire. Gudiin Rabbi kalee dhiyoon tana si haasa'ee namni oduma waan kan wanni hin jenne wanti suni rakkoo fiddiin siin jee wanni tan boontu. Eegante siidaa sun yan. Sabaara. Wanta tana dura qoshorraa jedhanii oduu namni nuun dhiyaan. Aboo ati silaa numa beekte akka amantaa sana kijibsiisu. Haa. Ayyee duuba yaa'ee. Faqaala lii naanni jedhe duuba. Garii warra kiyyaa naani jedhe dhiiroo maalumaaf dubbisan jenna gaayi. Silaan dubbisuun qabanii mire. Wantummaa waan kana ja'aniif hin jiruu mire sila. Haaya dhiiroo maali dogoggora seenan karuuhi. Dhiiroo ni taha je'aniiti yaadanii wanti akkanaa tun silaafuu nama gammachiisuu miti je'anii akka waan yaadanii fakkaatti malee isin keessa seenti jennee jirraa mire akkasani duuba. Garii warra kiyyaa naani jedhe yaa'ii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Osoo odoo ergama Allah silaan ati hayyama gaafattee takka hayyama kadhattee. Ayyee fi imraatika jaartin tee si khaddamuu keessatti duuba faqad adina jechuudha fi khidmati ahlika goota gaay fi khidmati imraatika jaartin tee si khaddamuu keessatti faqad adina dhugumatti hayyama godhee jaartii Hilaal ibn Umayyaatiif hayyama godhe duuba. Isiin isa khaddamuu keessatti hayyama godheef yaa'e. Faqultu duuba ani nin jedhe duuba. Ani siidhaaf jecha goona. Ani siidhaaf jecha jennaan hayyaman gaafadhu takka hayyaman kadhadhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ergamaa Allah isiidhaaf jecha waa hayyaman kadhadhu waa hayyaman gaafadhu yaa'e. Mee maalumaatu itti na beeksisa yaa'ii. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Waan ergamaan Allah ji'u jennaan mee maalumaan na beeksisa. Maaza ismu istifaam walirra goota. Maafi zaallee. Haa zaa mawsuulan godhaa warra ji'u jira sanirra dubbiin lugaan bareedan isa kana. Mee maaluma ergamaan Allah haa ja'a. Gaafii kana jechuun jawaaba gaafii kana maalumaan na beeksisa duuba. Iza ista'zantuhu hoggoon an hayyama isa gaafadhe isa kadhadhe duuba isiidhaaf jecha duuba jaartii tiyyaaf jecha yaa'ee haala nan duuba gartanii gaariidha gurbaa dardara kana ta'e yaa'e Haala nan gurbaa dardara kana ta'een qeerroo kana ta'e yaa'ii duuba yaa'ii. Akkasani dubbiini kun immaa maaliif deema wahuma dhabe sani haaya nyaatuu deema namni namaan jaamire wal kolamaan jidduu san. Gudiin rabbii numa dhufte aboo tana waan biraa keessa na naquu deemte aboo hayyullee qabne kun dide wallahi dogoggorri duraatuu naaf ga'an. Waraqaas akkasumatti dilee godhee mine. Haaya tana dilee godhe haa. Anin hin taa'e duuba. Sanin hin taa'e duuba maskuurii sanin hin taa'e duuba. Halkanawwan 10 nyannaan taa'e. Halkanawwan 10 nyannaan ani taa'e. Akkana jechuun uggura warra kana boodan jechuu isaati yaa'i. Warratti hin dhiyaatinaa eega jedhanii yaa'i dubbiin hanqana ture. Sun 40 irratti jennee dabarsinee mire? 10 hogguu irra ida'an meeqa ta'a? 50n ta'u? Fakamula lanaa nuuf ni guutame duuba. Khamsuuna 50n nu guutame yaa'i. Gama halkaniitii. Min hiina jetteen min hiinillee yoo jette numa danda'a jetteen min hiina min hiini eega dhoorgan godhamee jennaani. Eega dhoorgan godhamerraa qabne an kalaaminaa. Nu dubbisurraa an takliiminaa nu dubbisurraa yaa'ee. Eeganaa anin hin salaate duuba. Salaata subiidhaan hin salaate yaa'ee. Ganama 50 duuba gama halkaniiti ganama 50 keessatti yaa'ee. Lakkaawamaa kanaatu zaata wallaalame jedhanii waan lakkaa'ame tana. Haata miizan isbaaha jennu kana. Gaariidha. Ganama 50 keessatti gama halkaniiti lakkaawamaan halkamii jechuuf deema. Alaa zaari beeytiin gubbaa manarratti duuba. Min buyuutinaa manneen teenyarraa manneen sun gubbaa manarratti manneen teenyarraa manni sun tani taate yaa'i. Akka mana Xaaliyaan kana gartee ijoolleen hunoo achi gubbarra ol baati hin garreeti. Baran bara akkatti achirra hogguu garii ol baati hin garre ijoollee. Haaya akka mana Xaaliyaan kana duuba. Darbii akkanaa qabani akka mana adaree fa'a. Manni diree dhawaalleen akkanaa ni ciisaasa. Akka sani duuba. Achirra salaatee bara ol koree. Kolee gubbaa sanirra salaatee. Inni isaa feegartaa salaata irra. Dadhabe dadhabe naannessee dadhabe hafe naannessee dadhabe hafe uzruma duuba uzriidha uzrii ifaa bilisaati gaa kun haaya amantichi jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam haaya kana taqriira godhaa jira duuba musiibaanis jechuudha hanga durallee fifiige inni ni dadhabee garte amma dadhabee inni amma Musiibaan amma irra gatteesse bareechitee sassaa. Idduman ani taa'u keessatti duuba haala irratti yaa'ii allatii haalli sun duuba Allah kani dubbate duuba Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een kani dubbate yaa'ii minnaa nurraa kani dubbate minnaa nurraa kani dubbate. Mannaa nurraa kani dubbate yaa'ee. Akkasani duuba. Wadaqat alayhim al-ardu bimaa rahubat jedhee dubbatee mire. Akkasani duuba. Qad dhugumatti haala rakkatteen duuba. Narratti haala rakkatteen duuba. Lubbuun koo haala narratti rakkatteen yaa'ee. Wadaaqat haala rakkatteen duuba. Alayya al-ardu jechuudha jeeyya. Narratti dachiin haala rakkatteen musiiban anumatti deemeetu anaa hambisee jira gaa amma. Lubbuu tiyyallee bakka if kaa'uun dhabe jechuuf deema. Mannummaanuu inumaa na fuudhuu dhabde jechuuf deema. Bimaa rahubat ma'a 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 ruhubat yaa jenne maa masdariyyuma goone ba'atti ma'anaa ma'a goone bal'ina isiitiin wajjin manattiin suni. Sami'tu anin hin dhagaye duuba sagalee lallabaatiin dhagaye yaayi sagalee lallabaatiin dhagaye yaayi sagalee lallabaatiin dhagaye yaayi هو أبو بكر نانجا أخون أبو بكر متي فهو ضعيف جئين جرة والصواب حمزة بن عمرو الأسلمي خجأن تقنه Sagalee lallabaa tokkootin dhagaye. Awfaa inni sun ka ol kore duuba. Alaa sal'in jechuun gaara sal'ii jedhamutti gaara duuba biyya Madiinati duuba maqaa sal'ii jedhameeti qaba gaarri tokko. Gaara sal'ii jedhamu san irratti kan ol kore. Yaquulu jechuun saahibni sagalee sanii lallabaa sanii kan jedhu yaa'i. Irra ol fuudhamaa sagalee isaatiin kan jedhu yaa'i. Akkasani duuba ka'abuu yoo jettis dandeessa yaa'i. Ka'abuu miruffumaan seeni yaa'i. Warra gareetun asfaa naannessa malee akkasee munaadaadha duuba. Mabniyyeedha jechuudha mufrada lalame duuba. Yaa Ka'ab ibnu Maalikin, yaa Ka'ab ibnu Maalikin, yaa Ka'ab ibna, yaa Ka'ab ibna Maalikin, yaa Ka'ab ibna Maalikin. Ibnaa kanaatu haaya waan gartee mahallii ilaalee inni nassabameef jecha kama duraa sanuu jechuudha nassabuu danda'e. Silaan ammoo dammarratti banna'amuu qaba. Inni kun mahallii jala deemee ibnaan kun nasbaa ta'uu qabaadha. Yaa Ka'ab ibna Maalik, yaa Ka'ab ibna Maalikin, yaa Ka'abii ilma Maalik ka jedhu abbaan sagalee sanii. Gammadi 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 gammadi. Gammadi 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 kajuu yaayi. Caqasi bareechee achirra salaatee jira. Sabo alhamdulillahi rabbil yaaboo maaluma jedha. Yaa ka'abobna maaliki yaa ka'ababna maaliki abshir. Gammadi gammadi yaaboo namumaa dhiiroo auzubillahi mina shaytaan. Way jinniidha. Nama bo nama. Fakharartu. Shakkii takkaan maletti sujuuda bu'e sujuuda shukrii. Fakharartu duubaan inin kufe duuba. Kanin sujuudu haalan ta'een in kufe yaa'ee. Wakhiruun al-asqaani ka rabbiin ji'u san. Wacarabtu anin hin beeke. Sha'anii haal. Qad jaa'a jechuudha. Aay dhugumatti dhufeedhan beeke. Farajuun farajni dhufuudhan beeke farajni maal dhiiroo. Haayee rakkoo takka jalaa bahuun jennaan furmaanni yaaboo rakkoo takka jalaa bahuun jennaan farajni dhugumatti dhufeedhan beeke shaanii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Ergamaan Allah duuba ni beeksise duuba. Nama beeksise duuba yaa'e. Deebii Allaati beeksise duuba. Allaan sun jabaataa haala ta'e yaa'e. Guddataa haala ta'e yaa'e. Nurratti deebii Allaati beeksise duuba. Yeroodha salaate keessatti duuba. Salaata subiidha hogguu salaate keessatti yaa'i. Inni illee gadi lakkise duuba yaa'u makarfoona kanaatu hin jirre malee silaa ni dhaga'u. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا أما بعد مسلمتوتا gammadaa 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 furmaanni ta'ee jira jara sadeen munaafiqan ta'iniif jechuudha ta'ee jira. Wahii hadiisaa osoo hin ta'in tan qur'aanatiin gadi bu'ee jira narratti jechuudha. Suuraa Toobaa keessatti duuba. Kanumaafuu gammachuu guddaan gaa isinitti dhagaman hin beekaa haalan hiraartaa turtanii isaanumaa wajjin garaan keessan gubataa ture duuba. Har'aaf ammoo garuu gammachuu guddaa Rabbiin nu gammachiise jira. Anis Nabi Muhammadin gammachuu guddaa nan dhaga'ama. Namu gammade alam namaa. Fadhahaba naasu namni seene duuba. Nu gammachiisutti seenan jennaan nu gammachiisutti seenan akkana goona. Ayyaa baala shuru'aa keessa galchina jetteen jarri jechuun hawiyoo quba qabaatuu baatellee jennaan. Sheenni wal lolleen irratti mul'ate jetteen hedduu lallaalanii arga fakkaatti. Fadhahaba naasu namni seenan duuba yubashiruunana. Nu gammachiisutti seenan duuba. Fadhahaba duuba ni deeme yaa'i. Jihaa saahiba kiyya lamaanii jennaan ni deeme. Jihaa qibala ma'ana jihaa. Jihaa saahiba kiyya lamaanii jennaan ni deeme. Gammachiisuun ni deeme gammachiisuun ni deeme yaa'i. Akkas warakada duuba ni gulubsiise duuba. Gurbaan tokko ni gulubsiise yaa'i. Gara kiyyatti gulubsiise duuba. Farda gulubsiise farda gulubsiise. Zubayri ibn Awwaami Faarisu Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam farda kana isaaban ala beekaa yaabbi. Gaabbatee irra kaa'ee jennaan fiiginsaaf fiiginsa haf haf ha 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 kajuu bara akkasitti. Bo makiinaan hin jirtu silaan silaan xayyaara kaasaa oolu. Haaya ar'ee bo lubbu qabeetti kun. Haaya wasa'a kana irra mala qabammoo. Kana laal kaa sadhii jennu san garte. Oofa alaa sadhiin hin jenne hiree tana soota saarikin dhaga hin jenne. Haaya isa kanaatu malarra qaba akkam. Wasa'aani fiige duuba saa'in. Fiigan tokko ni fiige Hamzat ibn Amrin al-Aslamii ka jennu kana reefun tana min aslama jee. Inni duuba ni fiige yaa'ii. Hayyee qabiilaa Aslamirraa inni sun kani ta'e duuba abbaa Bakrii miti abbaan Bakrii Qureeshiidha. Jihaa kiyya fiige ittiin jihaa kiyya fiige. Hayyee wa oofaa oli qoree ittiin wa oofaa oli qoree yaa'ee. Gaara sallii jedhamu irratti ennaan reefu sallii jedha jechuudha gaara sallii jedhamu irratti oli qoree. Wakaana duuba ni ta'e duuba. Buluugu sawti jechuun gahinsi sagalee ni ta'e irra daddafaadha ta'e duuba min buluugi faan jechuudha. Saahibil farasi saahibni fardaa gara kiyya ga'urra yaa'e Zubeer ibn Awwaam sun yaa'e. Sagalee san dhagee bara. Yaa Ka'ab ibn Maalik rashee dhaqajuu san. San dhage duuba. Kun ilaal haf haf ha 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 haqa jedhe. Hogguu ga achitti dhiyaate kaaboo kaaboo abshar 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 abshar. Wallahi dalage kun haala gammade aboo rabbi aboo numa gammade jedha walumaa nu gammanne nutu. Falammaa jaa'u jechuudha yaa'i hayyee. Falammaa jaa'anii ittiin ogguma natti dhufee allazii inni sami'tu ani dhagaye ittiin sawtoo sagalee isaa kan hin dhagaye Hamzata ibn Amril Aslamiin sun ogguma natti dhufee yubashiruni na gammachiisuuf jecha ogguma natti dhufe way lallabuu sanitti hafee duuba miilaan intalaan talaatuma dhufe yaa'ee. Haaya ka amma fardaan dhufe kana osoo hin ta'in san gammachiise garta. Santu dura gammachuu fidee mire sagalee saniin dura gammadee. Nazaatu lahu ani isaaf hin baafadhe duuba huccuu tiyya lamaan jechuudha. Abasa wa burdaa'u ka ja'an sani isaaf hin baafadhe duuba kaamattuu na hamatte munaafinni yaa'i. Isaa saniin jechuu huccuu tiyya lamaanin isaa baafadhe duuba. Fakasootuu jennaani yaa'i. Fakasootuu maa iyyaahu ragaa'i. Ishii bar. ولو سلكت واديا. Ergamaan Allah ni jedhe. Haala fuulli isaa hiikuun jennaan akkaan gaasutti akeekkadhu dubbii hogguu gammadeetti filli filliqii jira, dubbii jabtuu jira, itti mallattoora qaba, itti ta'ummaan alaa. من السرور. Gammachuuf jecha duuba, gammachuuf jecha, gammachuuf jecha. أبشر. Gammadi qaabii kiyya duuba. بخير يوم. Qaabii kiyyaatinaa gammadiyaayi, irra caalaa guyyaatiin jennaan mee gammadiyaayi, irra caalaa guyyaatiin jennaan mee gammadiyaayi. مر عليك. Kasirra dabreetiin duuba, kasirra dhufee sirra dabreetiin mee gammadi duuba. مذ ولدتك أمك. Eega ummaan ta'ee si dhalterraa qabneettiin miniitti daayyallee qaddarra jayyaayi. Hayyee, Usmaanii sura ooli aljumlata kajitu muzdaa jaanka منذ ولدتك أمك ittiin eega ummaan ta'ee si dhalterraa qabneettiin irra caalaa guyyaa jennaani dhufee sirratti dabreetti yaa gurbayyoonaa gammadi duuba. فقلت. Akkasii kamitti guyyaa islaaminarrallee caalaa duuba jennee laaluu qabna. Guyyaan islaaminaadha, islaaminaan taadimummaa qablaa mire, silaa caalman ima qabdii mire, guyyaa kana keessatti odoo hasaaranii islaaminummaa nu baddeera. Guyyuma islaaminaa sanuu nu guutaa mire, inni kun akkasiin irra caalaa jechuun akkasaniiti jechuudha. Sun tun amma silaan diluma takkaa kufee mire, sun dilii hedduudha, taadimumaa qabla haadhaa mire, يغفر له ما قد سلف mire, silaan akkaan haa ta'u, inni kun mutammimaa guyyaa saniiti. Guyyaan sun arra odoo dileet godhame, dilii tanaan odoo dileet godhame, akka munaafiqtootaa sanitti dubbiin odotti taate, wantummaan dalayduu jirtiire hin jirtu. Eega ummaan teessi dhalte, eega ummaan teessi dhalte, eega ummaan teessi dhalte, eega ummaan teessi dhalte, garaa ummaa keetiiti eega baate. فقلت. فقلت duubaan hin jedhe duuba. هل من عندك. Sasi biraa himoo duuba yaa'i. يا رسول الله. Yaa ergamaa Allah jenna, sasi biraa himoo. أم من عند الله. Lakkii isa jennaani. Samoo samee lakkii duuba. Allaha biraa yaa'i. قال. Mi'eessarraa yaa'i. Gurbayyoo hogguu na biraa taatellee jennaan wayumarraa yaa'i. Hogguu Allah biraa taatellee jennaan wayumarraa yaa'i. Jechi kee qunnaan gallee jennaan maaluma itti beete yaa'i. Sawahii qur'aanatiin immoo duuba. Sawahii hadiisatiin jechuu kiyyaa rasuula kiyya yaa'i. قال. Kalani jedhe yaa'i. لا. Lakkii na biraa miti, wayii hadiisatii miti. بل من عند الله. Lakkii Allah biraa jenna, lakkii Allah biraa. عز. Allahan sun jabaataa lateeni. وجل. Lakkii duuba Allah biraa yaa'i. وجل. Guddataa lateen, jabaataa lateen, guddataa lateen. Alatu laazimaa jennu sani seena yaa'i. وكان رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni ta'e duuba. إذا سر. Hogguu gammachiifameettiin, hogguu gammachiifame duuba yaa'i. استنار. استنار وجهه. استنار وجهه. Fuulli isaa kan ifu ta'eettiin asin wattooti tokkiti godhi isin bitaatti. Fuulli isaa kan ifu ta'e jennaan, fuulli isaa kan ifu ta'e jennaan reefu akka gaa hangaasutuu jedheen yabriqu jenna. Haaya, barqirraa jaare fidhicha. Haaya, fuulli isaa kan ifu ta'e jechuudha. حتى كأن وجهه. حتى كأن وجهه jennaan fuulli isaa amma fakkaatu teetteen, fuulli isaa amma fakkaatu yaa'e. قطعة قمر. Kutaa ji'a jennaan amma fakkaatutti, kutaa ji'a jennaan garii ji'a amma fakkaatu teetteen, garii ji'a jechuun kutaa ji'a amma fakkaatutti. Akkasii bar adda tanaatu yaa'i ifa duuba jechuu dhagaa'i. Jiini kun hogguu ifu kana hogguma guutame sanillee bakka gurraattii takkaa jira jetti isii ijoolleen. Akkana jedhanii bar. Hanga gartee kalbadrii gahutti silaafuu bakkuma takkaa irraa ifaa gartee hogguu dhalata kana irraa gartee hin garre ati. Tartiiban ifni kun itti deema. Akkasi jechuudha fuulli Rasuulaa adda tanaa keessatti asi ifa jechuudha guutuu fuulaa osoo hin ta'in. Wakunnaa. Wakunnaa nuti ni taane duuba. Nacrifu. Ka beeynu taane duuba yaa'i. Dhaalika. Dhaalika isa sani duuba. Gammachiifamuu isaa sani duuba yaa'i. Minhu. Fuula sanirraa ka beeynu taane yaa'i. Falammaa jalastu. Hogguman ani gadi taa'e jennaan hogguman ani gadi taa'e yaa'ii. Bayna yadayhi. Fuulduree isaa jennaan iddoo harka isaa lamaanii jechuun guddaama isaa jechuudha. Fuulduree isaa hogguman ani gadi taa'e yaa'ii. Qultu. Ani nin jedhe. Yaa Rasuulallahi. Yaa ergamaa Allaahaa duuba. Inna min tawbatii. Inna min tawbatii jetteeni. Shukrii qabuulaa tawbaa kiyyarraa jennaan shukrii qeebalamuu tawbaa kiyyarraa jennaan shukrii qeebalamuu tawbaa kiyyarraa jennaan yaa ergamaa Allaa wayin sadaqadha gaayi duuba shukriidhaaf jecha jennaan shukrii Qeebalamuu tawbaa kiyyarraa yaa'i. An ankhali'a. Ani bawuun duuba. Min maalii. Horii kootirraa jennaan ani bawuun yaa'i. Horii kootirraa jennaan ani bawuun yaa'i. Akka inkhilaa'a kopheedhaa san fide kuffiidhaa san. Ani bawuun jennaan horii kootirraa ani bawuun yaa'i. Sadaqatan. Horiin koo sun jennaan Sadaqatan jechuun sadaqaa haala taateen duuba sadaqaa haala taateen takkaahu sadaqaadhaaf jecha yaa'ee. Ilallaahi. Gama Allaahatiif jetteeni. Wa ilaa rasuulihi. Gara ergamaa Allaahatti sadaqaa haala taateen takkaahu sadaqaadhaaf jecha jetteeni. Gama Allaahatiif jennaan gama ergamaa Allaahatti duuba Sadaqaadhaf jecha, takkaahuu sadaqaa haala taateen jennaan gama Allahaatii beetteen gara ergamaa Allahaatti yaa'i. Sii galaa afaan kiyya beeytaa jennaan een hin beeka yaa aboo kormicha haasaye. Wa fii riwaayati Abii Daawuuda inna min tawbatii jechuudha. Aayyee an akhruja min maalii kullihi jechuu jira. Horii kiyya cufarraayi jennaan ani bahuu yaa'i. Alhadiis akkana goota jetteen dubbiin kakkasiiti yaa'i cufa horii kiyyarraa jennaan ani ba'uun yaa'i firii takkallee hambisu jetteen shukriidhaf jecha sadaqadhe yaa'i. Faqaala Rasuulullaahi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cufa kana diduuf deeme dura Rasuulli. Silaani bakki silaani haaya. Amma gaa hayaata mustaqirraa qaba sila. Hayaata mustaqillaa kanarratti cufa horiirraa yoo baanillee rakkoon hin jiru. Marada mawtii keessatti immoo sulusa malee hin hayyamnu mire. Sulusa malee hin hayyamnu. Har'a immoo guutuu horiirrallee osoo bahelleedha ni danda'a. Haa ta'u immoo wanti kun odoo nadrii ta'e jedha. Oofi binadrikaa malee wanni biraa jirti. Xaa'aa taanan xaa'aadha gaa. Ofi binazrii kaa malee hin jiru. Haa ta'u immoo wanti kun iltizaamaatun duuna nazri jedhama. Iltizaamaata nazrii gaditti ta'ee. Akkamitti if qabsiisuu akka Abdallah ibn Amr ibn Aasii tokko hin garree ganaa haasu nu taatu oo baaba iktisaada keessatti. Haa iltizaamaata if qabsiise. Bakka tanaaf jecha Rasuulli gadi shororsaa ture. Gadi shororsaa ture. Hanguma Rasuulli booda isaan je'e sanuu nin dadhabe je'e isa. Dadhabeetiin akkasi oofuu dadhabee wali dhaabee furee wali dhaabee haaya jechuudha kan soomanu tahee rakkoo saniif hin saaxilame je'eeti haaya sheenaa guddaan itti dhagame jechuudha. Achuma booda silaa ruksata Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam isii san uduun taqabbale je'e. Wantoota akkanaa jira amantaa kanaan keessatti iltizaamaata duunal nazr ka jedhan kanaa jira jenneeti adillaan walii galchina duuba. Faqaala ras amma gaa Rabbiin gaa irraa jaalataa irraa qeebalaa mire gama rasuulatti hoo rasuulli bakka Rabbiin kennaa jedhe sanitti kennaaf re inni achi kennaaf. Faqaala sadaqa gara ergama Allaahatti ta'uun sun. قال رسول الله. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah duuba ni jedhe duuba. أمسك عليك. Hayyee, أمسك عليك, ifirratti qabi duuba. بعض مالك. Garii horii keetii jennaan ifirratti qabi, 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 garii horii keetii ifirratti qabi duuba, garii horii keetii ifirratti qabi. Yaa'i gariin horii kun akka riwaa Abbaa Daawud keessatti ibsamaa jirutti haa asulusaani jenna, harka lama, كما في حديث أبي داود وأحمد jee. Akkasanitti akka ibsitti gudura cufarraa cufa jeeni cufarraa gara sulusaanatti deemite, harka lama jechuun harka tokko hambifate, gaarii horii keetii ifirratti qabiyaayi. فهو Gaarii horii keetii ifirra qabuu saniitu duuba خير لك. Sifirra caala, sifirra caala duuba yaayi. فقلت ولا يعارض الحديث الصحيح: من نذر يطيع الله أن يطيع الله فليطيعه، ويدل على إيفائه بنذره ولو أتى على كل المال اللي أدل فيه. وهذا الذي صدوق أخص منه في مال النزاع خسير، ولا خص مقدم جنة على العام. San duraani durbama ittiin أعم qajaan kanaaf أخص jedhanii jira. Dubbiin dubbii jabaadha. وهذا الحديث محمول على أنه يعلم من نفسه الصبر لحديث لا صدقة إلا عن ظهر غنى waan jedheef jecha akkasan taha jechuudha. فقلت Akkasani dubbiin yaa'ee ni jechuudha. فقلت ani nin jedhe إني أمسك سهمي. إني أمسك سهمي. إني أمسك ani nin qabadha duuba. سهمي. Qooda kootiin qabadha duuba. الذي Qoodni koo sun duuba yaa'ee بخيبر. Biyya Khaybaritti kan teessani loltoota san keessan jira duuba. Baay'ee dubbii jabduu jechuu. Warri gartee sulhii Hudaybiyaa dhiyaate kunis gaa warra jabaadha. Haaya, ammallee jechuu aqaba himate amman duras akkasii amma kana himataa jira. Ani nin qabadha jennaani qooda koo الذي qoodni koo suni بخيبر Khaybaratti gaa'e ganimaa Khaybari jechuudha. Sanirraa kan hin argadhe kan Khaybaritti ta'e sanin qabadha yaa'i, sanin qabadha, sanin qabadha, rakkoon hin jiru. Harka lama eegana hayyamte, التزامات دون النذر jettee eega kana naa goote, akassiidhan eega seente boodan ammii dura durfama waan ta'eef kanaafuu jechuudha, insha Allah bakka sanii jechuudha qabadha. Haaya, qalbiin cabsini homaa gartee qabeenya harki lama waan keessa jiru hin qabu, harka sulusa kanaa fi ammallee waa'ee Khaybarsanii walirra keenya qabeenya bareedan qaba. Kanaafuu bifa akkasiitiin jechuudha kana baga naa hayyamtan je'eeti kanarratti jaarratee jira.